Miseensonni mana marii bakka bu'oota uummataa wixinee bajataa bara 2018 irratti gaaffii dhiyeessaniin wixineen bajataa bara 2018 dhiyaate kan bara 2017 darbe irraa caalmaa birrii biliyoona 300 fi biliyoona 85 qabaachuun gaarii ta'uu kaasanii jiru. Haa ta'u garuu bajanni keessattuu daandii bishaan fayyaa fi barnootaaf ramadame kan bara 2017% 34 ture wixinee bajataa bara 2018 kanaan dhibbeentaa 25tti gadi hir'achuun sababni maal akka ta'e miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa gaaffii dhiyeessanii jiru. በ2017 በጀት ዓመት ከጠቅላላ በጀቱ ለትምህርት፣ ለመንገድ፣ ለጤና፣ ለግብርና፣ ለውሃና ኤነርጂ እንዲሁም ለከተማ ልማት ተመድቦ የነበረው 34 በመቶ እንደነበረ ይታወቃል። Seektaroonni hiyyummaa hir'isan seektarri daandii barnootaa fayyaa fi bishaan baajata bara 2017tiin dhibbeentaa 34 kan dabalan bara 2018 maaliif dhibbeentaa 25tti gadi bu'ee? አስተዳደራዊ ወጪው እያበጠ የልማት በጀቱ እየቀነሰ በሄደ ቁጥር ዝቅተኛና ቋሚ ገቢ ያላቸው የመንግስት ሰራተኞች አሁን ባለው የዋጋ ንረትና የብር የመግዛት አቅም መዳከም ምክንያት hojjetan mootummaa jireenyi itti cimeera. Fooyya'insi galii gibiraa hojjetaa mootummaa maal fidee dhufaa? Baajanni naannolee bara 2017 dhibbeentaa 34ን dabalee ture. Wixinee baajataa bara 2018 kanaan dabalii dhibbeentaa 16 qofa maaliif ta'e? Rakkoo hir'ina baajataa cufuuf furmaanni fudhatamaa jiru liqii fi deeggarsa biyya alaatiin akka haguugamu taasisaa jira. Kun immoo kuufama liqii akka biyyaatti jiru ol guddisaa deema waan ta'eef kana hambisuuf hojiin gama keessaniin hojjetamaa jiru maal fakkaata? በ2018 በጀት ዓመት ላይ ለካፒታል የተያዘው በጀት ነው። የቋሚ ኮሚቴው አንስቶታል። በጥሩ ሁኔታ ያነሳበት ነገር አለ። እኔም 415.2 ቢሊዮን ነው የያዘው። Baajanni kaapitaalaa birrii biiliyoona 400 fi biiliyoona 15 oliidha. Baajanni idilee fi bulchiinsaa maaliif garmalee baay'ate? Gaaffilee miseensota mana maree bakka bu'oota irraa dhiyaataniif deebii kan kennan ministeerri maallaqaa Ahmad Shidee bajanni baasii idilee kan dabaleef mootummaan bajata idilee keessaa dhibbeentaa 50 kan ta'u idaa kaffaluu fi xaa'oof boba'aa doggomuudhaaf kan oolu ta'uu dubbatanii jiru. ከአጠቃላይ የፌደራል መደበኛ በጀት ውስጥ ከግማሽ በላይ የሚሆነው መደበኛ በጀት ተብሎ የቀረበው የዕዳ ክፍያ ነው። የዕዳ ክፍያና ማህበራዊ ድጎማዎች ናቸው። Baajanni idilee walakkaadhaa ol liqa deebisuu fi diggomaadhaaf waan ooluuf baajanni kapitaalaa barnootaa fayyaa fi daandii xiqqaa miti. Mootummaan dhimmoota hawaasummaa hedduun waan jiraniif hundumaa wal madaalee baajata qabeera. Gaaffilee bu'uuraalee misoomaa keessattuu ijaarsa daandii hedduun isaanii adda cituu fi bajanni qabamus hojii eegaluu dhiisuun isaanii dhuguma bajanni gahaan hin qabamne jedhan ministirichi. ሌላ የተጀመሩ ካፒታል ፕሮጀክቶች ላይ በተለይ መንገድ ላይ የተነሳ ጉዳይ ነው። መንገድ ላይ ትንሽ ጊዜ ወስጄ ማብራራት ፈልጋለሁ። መንገድ ላይ እንዳላችሁት ለነባር ፕሮጀክቶችም በቂ አልተያዘም ብላችኋል። ተገቢ ነው ጥያቄው። ለነባር ፕሮጀክቶችም በቂ አልተያዘም፣ ምንም ጥርጥር የለውም። Piroojektonni kapitaalaa keessattuu daandii waliin wal qabatee baajanni qabame dhuguma gahaa miti. Gaaffii sirriidha. Daandii ammaa ni hojjenna jenne osoo hundumaa ni hojjenna jenne birriin tiriliyoona 1.5 nu barbaachisa. Gaaffii ijaarsa daandii waliin wal qabatee kanaa booda qorannoon barbaachisummaa fi facaatii daandii ilaallee daandii kan hojjennu ta'a. Bajata kaapitaalaa keessattuu daandii barnoota fayyaa fi bishaan kan bara 2017 irraa dhibbeentaadhaan bajanni hir'achuun yoo jiraates galii biyyattii waliin bajanni qabamee xiqqaa miti jedhan ministeerri maallaqaa Ahmad Shidee. ማክሮ ኢኮኖሚ ማሻሻያው የዋጋ መረጋጋትን ማስከተል አለበት። ለዚህም ሲባል የበጀት ጉድለት አሸፋፈናችንን በከፍተኛ ጥንቃቄ የሚሸፈንበት ሁኔታ ውስጥ ነው የምንገኘው ማለት ነው። Wixineen baajataa bara 2018 xiyyeeffannoon isaanii guddaan baasiin mootummaa galii sassaabamu waliin wal madaaluu qaba. Baasiin galii keessaan haguugamuu qaba. Gaaffiin misoomaa hedduun jiraatus fooyya'insi dinagdee gooroo biyyattii tasgabbaa akka ta'uuf baajata kana akkanatti qoodne. Kanaafuu baajanni bara 2018 imaammata maallaqaa fi fooyya'insa haaraa waan hordofuuf daandii sirriitti galuuf kan karoorsine. Gaaffii bajanni naannolee bara darbee irraatii dhibbeentaadhaan xiqqaateera jedhuufis deebii kennanii jiru. የክልሎች በጀት ጭማሪን በተመለከተ ነው። የዚህ የቁጥሩ ሬቱ በተመለከተ የትሬጀሪ የፌደራል መንግስት ትሬጀሪ ጭማሪና baajata naannolee waliin wal qabatee baajanni qabame xiqqaa miti. Naannoleen kanaa booda
galii taaksii qabeenyaa bara 2018 irraa eegalanii ofiif sassaabbatu. Kanaafuu naannoleen of cimsuu qabu. የፕሮፐርቲ ታክስ ደግሞ ለክልሎች የተሻለ ገቢ ያስገኝላቸዋል። ክልሎችም የገቢ አቅማቸውን የማሳደግ ስራ እንደሚሰሩ ታሳቢ ተደርጎ ማለት ነው። Wuxineen baajataa bara 2018 kun torbee ittaanutti irratti mari'atamuudhaan akka ragga'us himanii jiru ministeerri maallaqaa Ahmad Shidee. Manni maree bakka bu'oota uummataa wuxinee labsii mirga abbummaa qabeenyaa dhaabbataa fi mana jireenyaa lammiilee alaa ilaalchisee miseensonni mana marichaa erga irratti mari'atanii booda sagalee caalmaadhaan raggaasanii jiru.